Yaadannoon injifannoo Adawaa magaalaa Finfinneetti lafa hektaara 8 irratti qulqullina olaanaan ijaaramaa ture eebbifamuun daawwattootaaf banaa erga ta'ee bubbuleera. Ijaaramuu yaadannoo injifannoo Adawaa kanaan walqabatee AMN'if yaada kan kennan Daayirektarri Jeneraalaa Itti Aanaa Tajaajila Odeeffannoo Nageenyaa fi Tika Biyyaalessaa Obbo Ristuu Yirda'u injifannoon Adawaa mallattoo injifannoo cunqurfamtoota hundaati jedhan. አድዋ የኛ የኢትዮጵያውያን ብቻ ሳይሆን የመላው ጥቁር ሕዝቦች Injifannoon Adwaa kan Itoophiyaanotaa qofa osoo hin taane injifannoo gurraachota Afrikaati. Mallattoo injifannoo cunqurfamoota addunyaa maraatis. Injifannoon kun humnaa fi abdii guddaa gurraachota Afrikaa fi cunqurfamtoota biyyoota addunyaa birootti kan uumedha. Kanaaf injifannoon kun injifannoo guddaa addunyaa kanarratti galmaa'edha. Yaadannoon injifannoo Adawaa kun adeemsa injifannichaa dhugaa jiru faana kan ibsu ta'uu kan himan Obbo Ristuun dhaloota ammaaf barnoota dabarsuun cinaatti hamilee fi jaalala biyyaa cimaa kan keessatti uumuudhaas jedhaniiru. ስለ አድዋ በተለያየ መንገድ ሲነገር ቆይተዋል። Waa'ee injifannoo Adwaa karaa adda addaan himamaa tureera. Kitaabilee hedduunis barraa'eeraa fi mallattoolee baay'een injifannicha ibsanis teechifamaa turaniiru. Garuu guutuu miti. Yaadannoon akka kana injifannicha guutummaatti ibsan haga ammaatti biyya kana keessa hin turre. Gamoon kun bakka tokkotti adeemsa injifannichaa jalqabaatii haga dhumaatti ka ibsudha. Dhaloonni karaa barnootarraa argachuu danda'aniin kan ijaaramedhas. Har'a inni kun bifa kanaan yeroo keenyatti ijaaramuun isaa dhaloota ammaatti kabajaa fi ulfina cimaa kan uumudha. Ijaaramuun injifannoo Adawaa kun guddinaa fi tokkummaa Itoophiyaanotaa kan ibsu ta'us Obbo Ristuun himaniiru. ኢትዮጵያውያን ስንሰባሰብ ታሪክ መስራት እንደምንችል Yaadannoo injifannoo Adwaa kanarraa nuti Itoophiyaanonni yoo tokkoomne seenaa guddaa hojjechuu akka dandeenyu irraa baranna. Gama biraatiin nu Itoophiyaanota dhimmoonni tokko nu taasisan jiraachuu isaafis fakkeenya guddaa ta'a. Itoophiyaan biyya guddoo turte, ammas guddoo ni taati yaada jedhuufis agarsiistuun kun tokko isa kana. Itoophiyaanonni dhimma bilisummaa fi birmadummaa biyya isaanii irratti gamtaan diina injifachuu ni beeku. Kaleessas har'as seenaa kana qabatamaan agarreerra. Yaadannoon injifannoo Adwaa kunis dhiigaaf lafee abbootiin keenya kaleessaa injifannichaaf dhangalaasan kan agarsiisuu fi dhaloonni har'aas ijoollee isaanii waan taaneef bilisummaa keenya ol qabnee akka mul'isnu kan taasisudha. Tajaajila odeeffannoo nageenyaa fi tika biyyaalessaatti Daayirektarri Jeneraalaa Itti Aanan Obbo Sisaay Tolaa gama isaaniin ijaaramuun yaadannoo injifannoo Adawaa seenaa keenya kaleessaa nu yaadachiisuu bira darbee Itoophiyaan bilisummaa Afrikaanotaaf aarsaa isheen kaffalte irra deebiin kan calaqqisiisu ta'uu AMN'tti himaniiru. እንደሚታወቀው ኢትዮጵያውያን የሌላ ሀገር ፍለጋ መቼም ቢሆን ወረራ በማድረግ አይታወቁም። Itoophiyaan seenaa ishee keessatti biyya biroo weeraruun hin beekamtu. Diina biyyattii weeraruuf dhufe gamtaan qolachuun injifachuun beekamti. Waggaa 128 irraa diina meeshaa ammayyaa hidhachuun biyyattii weeraruuf dhufe gamtaan fuuldura dhaabbattee qolachuun bilisummaa Afrikaanotaa hundaa tursiistee turte. Haa ta'u malee, hanga ammaatti injifannoo guddaa kana kan nu yaadachiisu hin turre. Ijaaramuun yaadannoo injifannoo Adawaa kunis seenaa kana kan nu yaadachiisudha. Gama biraanis ijaaramuun yaadannoo kanaa dhimma biyyaa sirnaan hubatanii nageenya biyyaa eegsisuu fi misooma eegalame ariifachiisuun cinaatti ergama isaanii karaa fooyyee qabuun akka ba'aniif kan isaan gargaaru ta'uu Obbo Sisaay dubbataniiru. በሀገር ደህንነት ጥበቃ ስራ ላይ ተሰማርተን ነው ያለነው። Nuti hojii eegumsa nageenya biyyaa irratti bobbaanee hojjechaa jirra. Yaadannoon injifannoo Adawaa kun immoo abbootiin keenya kaleessa daandii isaanirra imalanii aarsaa isaan kaffalanii biyya asiin ga'an kan nu yaadachiisudha. Haala biyya kanaas sirriitti akka hubannuu fi beeknuuf hedduu nu gargaara. Kun immoo nageenya biyyaa eegsisuu fi misooma eegalame ariifachiisuun cinaatti ergama biyya keenya karaa fooyyee qabaniin akka baanuuf hedduu nu gargaara.